Warahmatullahi wabarakatuh. Ijoollee Oromoo, akkam nagaa jirtan? Maaliif jirtan? See qabdin. Har'a barnoota tokko qabadeen isinii dhiyaadhe. Anilleen YouTuber kanaafillee warri maatii taatan like, share godhaa, warri maatii hin ta'inillee subscribe godhaa, akka barnoonni keenya atattamaan isin dhaqqabuuf cinaa dhaabbadhaan isin walaa jajjabeessan ijoollee teenya. Hayyee, achumaan barnootatti tarkaanfannee isinitti hin dheeressu. Amma fakkeenyaaf jawwaalli tokko qofa keessatti yoo wanni takka takka waan ati hayxe qaqqabatee hedduu ta'e keessatti yoo firra, amma fakkeenyaaf jawwaalli kee waa gabbuusuu dhabee wanni ati hayxe san garaa keessa qabatee jechuudha. Wanni zaakiraan isaa amma fakkeenyaaf jawwaala guutuudhaaf siin jee isaan firraa hayxan sitti hin garsiisan jala deemsi. Mana bilbilaa kanarra seenta, asimaan deemta, akkasuma urjii gootee, murabbaa gootee, 99 gootee, duwwaa duwwaa gootee, ammas murabbaa goote. Eegas dhufte kun olaa asin nuuni gartaam delete ka jiru tokko delete kanarra gaxxuun. Fakkeenyaaf laal, amma wanni tun vaayirasiidha. Okay irra goonaan akkasitti isinirraa haqamaan isin hin jaagamu. Wanni san takka haa taatu malee waa hedduu of keessaa qabdi. Jawwaal tokko tokko jala gad seena, jala tokko tokko immoo jala gad hin seenu. Yookaan kan jala gad hin seenne sana. Kanaafuu akkas ofirraa hiixaniin isin hin jaayye. Akka akkanaati ijoollee ta'e.